Harka fuune akkam jirtan hordoftoota keenyaa kun yeroon kan qophii sona miidiyaatiin qophiin sona miidiyaa keenya eegaleera. Dhimmoota gugurdoo irratti xiyyeeffannoo fi Muktaar Eeree irratti kanneen kaasnee miidiyaaleen biyya keessaa fi biyya alaa wabeeffachuudhaan miidiyaaleen maa irratti xiyyeeffatanii maa irratti fuulleffatan kan jedhu keessaa sonnee sorree kan itti isin dhiyeessinuudhaan dhimma biyya keessaatiin jalqabna kaa Muktaar. Tole egaa dhimma biyya keessaa akkuma jalqaba irratti kaasuuf yaallee Ameerikaan Itoophiyaa erga qoqqobbii adeemsaa qondaaltotaatii fi qoqqobbii gara biraallee keettee bubbulee jira. Qoqqobbii kana hawaasni Itoophiyaa biyya keessaa biyya alaallee jiru kallattii garaagaraatiin mormaa jira. Tibba kana hiriira mormiititu bahamee kana mormuudhaan jechuudha magaalaa gudditti Finfinneetti akkasumas magaalota naannolee irratti illee hiriirri kun bahamee jira. Miidiyaaleen biyya keessaa dhimma kana bal'inaan irraa fuudhanii gabaasaa turaniiru. Dura isa laallamuusa. Eeyyan akkuma kaaftettiin hiriira balaaleffannaa jidduu lixummaa biyyoota lixaa addunyaa kanneen isarratti fuulleffata kan Ameerikaan qondaaltota olaanoo mootummaa irratti qoqqobbii mala viizaa murteessuun isiin yaadatama. Qophii keenya sona miidiyaa torban darbeetiin illee dhimma kana kaafneetiin jirra. Sanumatti aansuudhaan kan miidiyaaleen biyya keessaa kanatti xiyyeeffataniif ummanni Itoophiyaa jechuudhaan bakka adda addaatti hiriiraan bahee qoqqobbii Ameerikaan Itoophiyaa irratti murteessite kana hadheeffachuu fi balaaleffachuudhaan keessumattuu hiriirri tibba kana baame keessaa magaala Finfinneetti magaala guddittii biyyaa Finfinneetti hiriirri baame isa tokko dhaadannoo adda addaatiin ummanni qabateetiin kan bahe istaadiyoon Finfinneetti xumurri achi ta'ee jechuudha. Uummata kumaakitileen laakkamutu bahee keessumattuu dhiibbaa jidduu lixummaa faana akka wal qabatu hiriira balaaleffannaa kana irratti uummanni kun kaaseera. Dhaadannoo adda addaatiin yaada isaa ibseera. Hiriira kana irratti keessumattuu dhaamsa adda addaatis darbeetiin jira. Dhaamsa keessumattuu hiriira magaala Finfinneetti ba'ame keessatti kaantibaan itti aantuun bulchiinsa magaala Finfinnee adde Adaanech Abeebee dhaamsa dabarsaniiru. Achirratti hiriira sana irratti argamanii haasawaa taasisaniiru. Kan ifaa ilaalle kaa Muktaari. Egaa hiriirri akkuma jenne hiriira bal'atu bahamee miidiyaaleen idil addunyaa akka Aljazeeraa fi BBC'n faatillee gabaasanii jiru. Dhaamsi guddaan Aljazeeraa fi BBC maal inni namoonni kuma kurna hedduun lakkaa'amu hiriira bahanii jiranii tarkaanfii bulchiinsi Joo Baayiden Itoophiyaa irratti qoqqobbii fudhatee jechaadha. Akka ammareef kaafne isa kana mormuun bahan jedhaniiti miidiyaaleen kunniin lamaan ka gabaasanii keessattuu Aljazeeraan kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee dhiibbaa warra lixaatiif hin jilbiiffannu jechuu isaanii gabaasee qoqqobbiin amma fudhatame kuni qoqqobbii fudhatama hin qabne qoqqobbii seera qabeessa miti karaa barbaachisaa ta'u qoqqobbii deemee hin kaayamne kanaaf fudhatama hin qabu jechuu isaanii gabaasanii jiru. Egaa hojii seera kabachiisuuf mootummaan naannoo Tigraayitti fudhate wal qabatee qoqqobbiin kun dhufuu isaallee miidiyaaleen kunniin kaasanii jiru. Miidiyaaleen biyya keessaallee dhimma kana kaasanii dhiheessanii jiranii amma miidiyaalee idil addunyaa kanarraa wanti argine tokko maaliin dhaamsi garaagaraa darbuullee afaan Amaaraa, afaan Ingilizii, afaan Arabaatiin dhaadannoo garaagaraa hawaasni kun qabatee bahuu murtii kana Ameerikaan keessa deebitee akka laaltu dhaamsonni gaafatanii dhaamsonni gocha kana balaaleffatanii akkasumas dhaamsonni biyyoota gurguddoo akka Chaayinaa fi Raashaa waltajjiiwwan idil addunyaa gurguddaa irratti ejjennoo Itoophiyaa deeggaranii kanneen kafaarsullee qabatanii bahuu isaanii Aljazeeraa fi BBC'n gabaasanii Muusaa. Miidiyaaleen biyya keessaa OBN'n dabalatee miidiyaaleen tamsaasaa fi maxxansaatis bal'inaan kaasaniiru dhimma hiriiraa kana jechuudhaan. Gaazexaan kun gaazexaa afaan Amaaraatiin maxxanfamu Addis Zaman jedhamuudhaan beekamu suuraa waliin qabateetiin baheetiin jira. Waa'ee balaaleffannaa hiriira balaaleffannaa jidduu lixummaa keessumattuu Ameerikaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasisuudhaaf Itoophiyaa harka micciiruudhaaf deemamaatiin jiru sababii qoqqobbii viizaatii haa ta'u malee Itoophiyaa harka micciiruudhaaf kan jedhu dhaamsa akkasiitii kan kaasanii
miidiyaaleen hedduun kan maxxansaa gaazexaa bariisaallee dabalatee hiriira bakka birootti taasifames qabateetiin bahee jira jechuudha. Balaaleffannaa fi hiriirri ta'e kanarratti kan keessumattuu gara magaalaa Finfinneetti osoo deebinu adde Adaanech Abeebee dhaamsa dabarsantu jira. Kaayyoo hiriirichaas kana faana kaasaniiru. Keessumattuu kaayyoon hiriirichaa adda durummaadhaan jidduu lixummaa biyyoota lixaa keessumattuu Ameerikaa gonkumaa kanaaf hin jilbeeffannu birmadummaa Itoophiyaattis kanaan hin si'atamu kan jedhudha. Miidiyaaleen tamsaasaatis OBN'n dabalateen haasawa ittaantu kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee dabarsaniiru kallattiidhaanis jechuudha. Adde Adaanech sirna kanarratti argamanii wanti isaan dabarsan keessaa keessumattuu jedhan Itoophiyaan mallattoo bilisummaati jedhan. Lammiiwwan gurraacha Afrikaatii fi mallattoo bilisummaa birmadummaa ofii osoo hin si'achiisin osoo ofii hin tuqsiisin kan turteedha. Seenaa abbootii akaakolee dhaloota ammaa kanneenis kaasaniiru kana faana jechuudha. Birmadummaa biyyaa faana kaasaniiru tokkummaadhaan biyya birmadummaa fi kabaja eeggattee as geetti jidduu lixummaa biyyoota lixaatiin gonkumaa kun ta'uu akka hin mallee fi gonkumaa fudhatama akka hin qabnes kana faana kaasaniiru. Dhaloonni ammaatis jiran adde Adaanech Abeebee dhaloonni ammaatis seenaa mallattoo bilisummaa abbootii irraa dhaale kana eeggatee jidduu lixummaa biyya kamiitiifiyyuu osoo hin jilbeeffatin humna kamiifiyyuu osoo hin jilbeeffatin tokkummaa bu'uura cimaa irratti biyya ijaaramte kana dhugoomsee itti fufsiisuu akka qabus dhaloota ammaatiif dhaamsa dabarsuu isaaniiti miidiyaaleen kan gabaasan dhaamsi isaaniitis hiriira kanarratti argamanii kan isaan dabarsan kanuma keessumattuu jedhan kana faana adde Adaanech dhimma tamma duratti kaafte mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf naannoo Tigraayitti olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf sochii taasiseen humna finxaaliyyii yookaan humna akka feeteen TPLF irratti tarkaanfii fudhatametti dalgeeffatamuudhaan jidduu lixummaan gara biyyoota alaatiin keessumattuu biyyoota lixaatiin adda durummaadhaan Ameerikaa maqaa dha'uudhaan wanti taasifamaatiin jiru kun fudhatama akka hin qabne kaasaniitiin jiru. Keessumattuu jidduu lixummaadhaa fi warri sardamaatiin jiru kun humnoonni alaa biyyoonni alaa akka Ameerikaa fa'aatti sardamaatiin jiran humna keessootti fayyadamuudhaan jiranitti dhaamsa akkasii kaasaniiru. Humna keessootti fayyadamanii humna keessoo kenna keessa ta'anii tokkummaa biyya kanaa guddina biyya kanaa hin jaalanneef birmadummaa biyya kanaa hin jaalanne kanneen qabataniitiin Itoophiyaa harka micciiruudhaaf deemaatiin jira jedhanii kaasaniiru. Adda durummaadhaan finxaaliyyii TPLF'ti maqaasdhaanii kan kaasan adde Adaanech Abeebee kana adda durummaadhaan kan eerani. Akkuma yaadattutti kan Muktaar qophiisota miidiyaa yeroo adda addaatti dabarsaatiin turreenis kaasaatiin turre. Ankoololessa 23 yeroo humni finxaaliyyii TPLF kun raayyaa ittisaa irratti garjabummaadhaan tarkaanfii fudhatetti biyyoonni lixaa kun hafuuran baafanne. Balaaleffannaas jecha balaaleffannaa jedhus hin kaafne kana faana. Amma maaltu argamee tariitii olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf tarkaanfii fudhatame kana maqaa mirga namoomaatii fi gargaarsa namoomaatti dalgeeffatame Itoophiyaa irratti afarfama kan jedhus kana faana kaasuun barbaachisaadha. Tole egaa dhimmi gara biraa isuma kanaan wal qabatu daawwannaadha. Qondaaltonni Ameerikaa gurguddoon lama tibba kan Itoophiyaa daawwatanii jiru. Miidiyaaleen hedduullee kanas qabatanii bahanii jiran jechaadha. Inni jalqaba senaatar Jiimii Heenoof nama jedhamu namni kunin miseensa seeneetii Ameerikaati. Yeroo darbe gaafa mootummaan Baayiden Itoophiyaa irra qoqqobbii kaa'uuf jedhu qoqqobbiin kun sirrii mitii. Itoophiyaan biyya sochii gama hundaan jijjiirama keessa jirtu. Sochii guddinaa, sochii misoomaa, sochii dimokiraasii keessa biyya jirtu kana deeggarree ceesisuu qabna malee qoqqobbii irra kaa'uun sirrii miti. Keessattuu garee shoror keessaa TPLF duukaa qoqqobbiin mootummaa Itoophiyaa irra
ija tokkoon laallamanii wal qixa irra kaahamuu sirriitti jedhanii nama mormaa turanii namni kun tibba kana Itoophiyaa daawwatanii jiru. Egaa daawwannaa isaanii kanallee miidiyaaleen hedduu gabaasanii jiru. Gaazexaan Itoophiyaan Heeraald akki jedhu gaafa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmad senaatara kana simatanii baasee jira fuula isaa jalqabaa irratti fuullee irratti baasee jira. Itoophiyaan senaatara kanaan anaa dhufu jette jedhee gaazexaan kun baasee gaafa ministeera muummee isaan simatu. Gaazexaa dhuunfaa keessaa Addis Admaasis senaatara kana simannaa senaatara kanaatiin wal qabatee yaada isaan kennaa turan wanti baase jira. Egaa kana malees ammallee qondaalli Ameerikaa gara biraa as daawwate ergamaa addaa mootummaa Ameerikaa kan gaafa Afrikaa Jeffrey Feltman nama jedhamu namni kun ergamaa addaa gaafa Afrikaa kana mootummaa Ameerikaa nama bakka bu'u kana dura torban tokkoon dura dhufee Itoophiyaa biyyoota naannoo kana jiran daawwatee deemuu isaa ni yaadatama. Ammas namni kun tibba kanas deebi'ee dhufuu isaa miidiyaaleen biyya keessaa gabaasanii jiru. Miidiyaaleen hedduu gaazexaan Daily Monitor jedhu gaazexaa biyya Itoophiyaa keessatti maxxanfamu gaazexaan kunillee fuula isaa duratti irra deebi'ee namni kun dhufuu isaa wanti inni kaase jira. Miidiyaaleen gara biraa kan akka BBC afaan Amaaraa faatillee miidiyaaleen addunyaa heddullee gabaasanii jiranii. Egaa Jeffrey Feltman ergama addaati jennee jirra. Kana dura haga Ijiptii haga Suudaanii haga Eertiraa daawwatee deemee jira. Namni kun ammas dhufee Itoophiyaa daawwatee ergasii Keeniyaallee akkasumas biyyoota jiddugala haga Qaataar fa'aan baatu biyyoota hedduu daawwatee jira. Namni kun daawwannaan isaa jedhan miidiyaaleen baay'een keessa wanti tarreessanii baasan hin jiru. Garuu akka waliigalaatti daawwannaan kunin rakkoo amma hidha haaromsaa guddichaan wal qabatee jiru naannoo kana jiruuf rakkoo nageenyaa naannoo gaafa Afrikaa kana jiru furuu irratti ka xiyyeeffate ture jedhanii biyyoota jiddugaleessaa illee maaliif daawwatan jedhanii miidiyaaleen kunniin kaasanii jiranii. Biyyoonni jiddugaleessaa jiran biyyoonni akka haga Qaataar hin baatu jechaadha haga United Arab Emirates UAE fa'aan baatu naannoo gaafa Afrikaa kanaa fedhii guddaa qaban intirestii guddaa qabanii dhiibbaallee qaban biyyoota naannoo kana jiran haga Itoophiyaan baatu haga Suudaanii haga Ijipti haga Eertiraan baatu hunda isaanii walii dhufeenya cimaa waan qabaniif biyyoota dhiibbaa godhuu danda'anii naannoo kana irratti dhimuma kana isaan waliin mari'atanii rakkoo kana furuu irratti xiyyeeffata daawwannaa isaanii ka jedhu haga Aljazeeraan faati haga BBC faati akkasuma haga miidiyaaleen biyya keessaa hedduun isaanii gabaasanii jiru. Egaa Muusaa jalqaba irratti kan kaaftee fi gara Itoophiyaa kan dhufan seneetarri Ameerikaa paartii Riippaabilikaan irraa isteetii Oklahoomaati. Seneetarri Ameerikaa James Inhofe kan jedhaman Riippaabilikiidha. Riippaabilikaanotaan paartii warra Tiraampiifaa jechuudha. Akka yaadatamutti jalqabuma isaan mormuu isaanis kaafteertaan sanirra deebi'uu hin barbaadu akka miidiyaaleen kaasanitti. Itoophiyaa tasuma daawwatanii dhimmoota amma ati kaafte kanneen faana jaalala Itoophiyaaf qaban deeggarsaa fi gartummaa Itoophiyaaf qaban ifoomsaniitiin jiru daawwannaa isaanii kana faana jechuudha. Seneetara Oklahoomaa ta'uu isaanii ibsineetiin jirra. Yeroo adda addaattis Itoophiyaa asiin duras daawwachaa akka turan kaasaniiru. Hadheeffataniitiin mormanii waa'ee finxaaliyyii PLF tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf mootummaa Itoophiyaa fudhate mootummaa Itoophiyaa jajjabaachuudhaaf baraafamuu yookaan jajjabaachuu qaba malee hamilee argachuu hamilee kennamuufii qaba malee kana fuullee dhaabachuun danquun sirrii akka hin taane yeroo adda addaatti kaasaniiru. Sirna daawwannaa kanarrattis kaasaniitiin jiru. Akkasumas qondaaltota mootummaa fi yaa'ii mana marii bakka bu'oota uummataa faanas mari'ataniiru. Seneetar James Inhofe gartuu Itoophiyaati. Ka daawwannaa isaanii kan akkumatti miidiyaalee adda addaa irraa kaaftetti miidiyaaleen gabaasaniiru. Bifa oduutiin isaa ta'u bifa haala adda addaatiin gabaasuu isaaniiti miidiyaaleen maxxansaallee. Kan biroo waa'ee ergamaa addaa Ameerikaa ergamaa addaa bulchiinsa pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayidinii Jeffrey Feltman daawwannaa isaaniitti kan kaafte achirratti ka miidiyaalee fi akkasumas balballoomsootaa fi xiinxaltoonni siyaasaallee wanta kakkaasantu jira jechaadhaan iyyarata taanaan torban muraasaan duratti yeroo Itoophiyaan daawwataniitiin turan
Itoophiyaa qoftiidhaa mitiin Ijiptis biyyoota kanneen birootis daawwataniitiin turani Eertiraas jechuudha Suudaanis daawwataniitiin turani yeroo sanitti ergamaan addaa Joo Baayiden kun Jefar Feltmaan yeroo sanitti akkuma asii deebi'aniin asitti waan takka illee hafuura hin baafanne sarbuu eegalan jechaadha kallattii adda addaatiin maqaa Itoophiyaa kaasuu eegalanii gabaasa guutuus bulchiinsa pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayidenii fi dhiyeessuu isaaniiti kan akkasumas xiinxaltootaa fi balballoomsitoonni siyaasa gaafa Afrikaa kanaa fi naannoo Afrikaa irratti xiyyeeffataniitiin hojjetan miidiyaaleen bal'inaan kanas gabaasaniitiin jiru. Akkuma isaan deebi'aniin turanii guyyoota muraasaan booda kan qoqqobbiin imala viizaa qondaaltota mootummaa irratti kan Ameerikaan murteessite jechuudha. Qoqqobbii viizaa qofa murteessuu qofxiisuun taane yaadatta taanaan achiin booda Ameerikaan maqaa Itoophiyaa kana karaa hin malleen kaaftee miidiyaalee gurguddoo addunyaa irratti ajandaa gooteertiin keessumattuu koreen seneetii dimokiraatotaan dhimma alaa irratti xiyyeeffatu maqaa Itoophiyaa kaasee gargaarsa namoomaa fi mirga namoomaa faana wal qabsiisuudhaan kallattiin addaa kan birootiinis Itoophiyaa irratti qoqqobbii dabalataa murteessuudhaa fi hafuuraa akka turan Aljaziiraan sunafin CNN BBC'n sunafin gabaasaniitiin jiru hanga ammaa garuu qoqqobbiin dabalataa wanti murtaa'e hin jiru. Akkuma amma miidiyaalee eertee kaaftee kanatti Jefar Feltmaan gara baajii galeessaas hin deemu biyyoota arabaa adda addaa deemanii daawwachuu isaaniitiin dhimma hidha haaromsaa faana wal qabata. Ameerikaan hadiraa ofii ho'ifatteerti keessumattuu gama ministeera dhimma alaatiinis haa ta'u pirezidaanti Joo Baayidenis yeroo guyyoota muraasaa keessatti yeroo lamaa sadii pirezidaantii biyya Ijiptii Abdul Fattah al-Siisitti bilbilanii dhimmuma kana kadhachuu hin oolle jedhanii miidiyaaleen gabaasansi jiru. Pirezidaanti Abdul Fattah al-Siisiin waa'ee hidha haaromsaa Ameerikaan jidduu seentee akka dhimma kana ilaaltuuf akka jaarsummaatti akka ilaaltuuf Gibxi duraanuu kana kajeelaatiin turteen kana hawwaatiin turtee ammas dabaltee kanuma gaafatte jechaadhaan. Waa hedduu ilaaltee yoo xiinxaltetti gabaasa miidiyaalee kanneen yommuu ilaaltutti Ameerikaa fi Ijipti hadiraa heddummeessanii ho'isanii waa'ee hidha haaromsaa kana fedhii Ijiptii kana dhimma Afrikaa dhimma jaarsummaa Afrikaa akkam ta'eetiin Ameerikaan jidduu seenti kan jedhus gaafii biraati gaafii biraa kan kaasu ta'a jechuudha. San ittuma cicciteetiin deemaa jiraachuu Ameerikaati kan laalle gara keessumattuu dhaabbata dhimma gargaarsaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi dhaabbilee tola ooltotaa adda addaa faana ta'uudhaan Ameerikaan dhaabbileen tola ooltotaa naannoo Tigraayitti namooti naganaa gargaarsa midhaan nyaataa barbaadu keessumattuu gara miiliyoona 5 fi tuqaa 2 ga'u miidiyaaleen gurguddoon idil addunyaa akka gabaasanitti kaamuktaari kanama akka meeshaatti itti fayyadamte jechaadha. Dhaabbilee tola ooltotaa fi gargaarsa namoomaa irratti xiyyeeffatan kan Ameerikaan akka meeshaatti kan akka wantee godhattee fuuldura qabuudhaan maqaa Itoophiyaa ajandaa gootee karaa hin malleen kaasuudhaan miidiyaaleetti fayyadamtee miidiyaalee maxxansaa akka Washington Post fi New York Times sunafin kanneen irratti maqaa Itoophiyaa kaasuudhaan xiyyeeffatteerti Rooyiterfaatti fayyadamu. Kanaaf Itoophiyaan waan Ameerikaan kaasaa jirtu kanaaf hundaafuu deebii kennaatiin hin jirtu. Yeroo bakka barbaachisetti ibsi ministeerri dhimma alaa yookaan haajaalaa baasu jira. Kana kanaan deebiinoo kenname malee akkuma Ameerikaan waa hunda miidiyaa irratti dhiyeessuun akka hojii ijootti qabattee miidiyaatti akka meeshaatti gargaaramuudhaan Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumaatiin jirtu kanarratti Itoophiyaan deebii kennuu dhabuunis waan gaarii ta'e uumamaraaf deebii kennuu dhabuun gaariidha. Garuu bakka barbaachisetti kennamaatiin jira. Dhimmi hidha haaromsaa kana keessatti kan ajandaa guddaa gochuudhaaf Ameerikaan deemaa jiraachuu isiiti. Jefar Feltmaanis kanuma biyyoota Arabaa wajjin mari'achuudhaaf garas deddeeman malee dhimmichi dhimma Afrikaatiin dhimmoota dhimma Ardeeshiyaa yookaan biyyoonni Arabaa Ardeeshiyaa keessatti argamanii Itoophiyaa fi hidha haaromsaas Ijiptes Suudaanis ati Ardii Afrikaa keessatti argamu. Dhimmichi dhimma Ardii Afrikaatti tureeyyuu Ardeeshiyaa dhaqanii biyyoota Arabaa mari'achiisuun kana faana maaliif barbaachisa kan jedhanis balballeessitoonni siyaasaa fi xiinxaltoonni siyaasaa Ardii Afrikaa miidiyaalee adda addaa irratti yaadni kennan kana ibsa kaamuktaare. Gama Itoophiyaatiin miidiyaaleen baay'een akkatti kaasaa jiranitti
ejjennoon Itoophiyaa akkuma jirutti akka jiru ejjennuma ganama qabatteen akka jirtu hidha haaromsaatiin wal qabatee jaarsummaan kunin gamtaa Afrikaatiin ta'uu akka irra jiraatu karaa kanaan qofa deemuun akka irra jiraatu ejjennoo kana qabattee jirti. Egaa ammas ejjennuma saniin jirti jechaadha. Kan gara biraa kan rakkoo mirga namoomaa naannoo Tigraayitiin wal qabatee jirullee mootummaan qulqulleessee tarkaanfii fudhataa jiraachuu ejjennuma kanaatu jira ammallee kanas miidiyaaleen deddeebi'anii gabaasaa jiru namoota beelahanii fi gargaarsi dhaabbileen biyya alaallee gargaarsa kennaa jiranii mootummaan Itoophiyaa immoo adda durummaadhaan gama mootummaatiin gargaarsa amma naannoo sanitti dhiyaataa jiru keessaa harka 70 akka ta'u mootummaan dhiyaataa jira. Egaa gama mootummaatiin kallattiin jiru kana miidiyaaleen irra deddeebi'anii ka gabaasanii. Paartiin biyya bulchaatiin jiru paartiin badhaadhinaa Prosperity paartiin waltajjii tibba kana taa'een keessumattuu dhimma kanas kaaseetiin jira. Ibsa badhaas baaseetiin jira. Kanarratti ibsi badhaan paartii badhaadhinaa dhimma dhiibbaa alaatiin dhufaatiin jiru kanaa fi rakkoolee gaatiin jiru kanas kaaseetiin jira. Siyaasa teessoo gaafa Afrikaa faana wal qabsiisaa, ji'oopolitiksii Afrikaa faana, hoorn Afrikaa faana wal qabsiisaa, gaafa Afrikaa faana wal qabsiisaa. Itoophiyaan jira akkuma dhiyeenya galaana diimaatti argamtutti xiyyeeffannoo biyyoota baraaranii yookaan biyyoota gurguddoo teekinooloojii hidhataniitti ta'uu waan hin hafnee fi kallattii kanaan ilaallama. Seenaan Itoophiyaan keessumattuu galaana diimaa faana wal qabduu fi itti dhiyeenya galaana diimaatti qabdus faana kaaseera ibsi kuni. Keessumattuu galaana Meeditiraaniyaa fi bo'oo Siwiizitti aansuudhaan naannoon gaafa Afrikaa kun naannoo xiyyeeffannoo biyyoota adda addaa hawwatuun biyyoota gurguddoo akka Ameerikaa fa'aa, biyyoota Awurooppaa kanneen kan akka Faransaay fa'aa kanneen kan hawwate ta'uu isaati. Chaayinaanis Ruusiyaanis naannoo gaafa Afrikaa kana akka barbaadanii fi dhimma xiyyeeffannoo guddaa akka godhatanii fi ji'oopolitiksiin naannoo kana siyaasni gaafa Afrikaa kun siyaasa dhimma dhiibbaa Itoophiyaa irratti taasifamaatiin jiru faana wal qabata jedheetiin akka dhimma guddaatti kan kaase kanneen biroo immoo ibsan keessaa yaannaan fudhadhee waa'ee hidha haaromsaati. Ammas kan kaase hidha haaromsaa Itoophiyaan baasii mataa ofiitiin asiin dura dhiibbaatti goggoramaatiin ture hundaa keessa dabartee buusii uummanni Itoophiyaa walitti buuseen hojjetamuun isaa amma gara xumuraatti dhiyaachuu isaa kana faana wal qabatee dhiibbaan kun ga'aatiin kan jiru ta'uu isaati kan ibsi paartii biyya bulchaatiin jiru kun kan kaase dhimma kana irratti wanti dabaltoo jiraate daballee gara itti aanutti ceena. Tole egaa naannoon galaana diimaa yookaan naannoon gaafa Afrikaa jechuun dandeenya naannoo tarsiimawaa naannoo istiraatiijikaalii baay'ee barbaachisaa ta'uusaa beekamaadha. Sochima biyyoonni gurguddaan naannoo kanatti godhan amma Jibuutii yoo fudhanne Firaans, Ameerikaa, Chaayinaa buufata waraanaa hundeessanii jiru. Naannoo Suudaan galaana diimaa kanatti wal qabatee jiru sochima kana fakkaatutu jira. Aga Tarkii fa'aan baatu, Eertiraa soo fudhanne aga UAE fa'aan baatu. Biyyoonni hedduu naannoo kanatti sochii guddaa godhanii kanumarraa ka'eetiin ibsi kunis kan ija kanaan laale. Kana kanumaan geessinee amma gara dhimma itti aanutti ceenaa. Tibba kana dhimmi guddaan eebba piroojeektotaati. Piroojeektotiin baay'een naannoo sadarkaa biyyattis haa ta'u sadarkaa naannootti bal'inaan eebbifamaa jiru. Sadarkaa naannoo Oromiyaatitti piroojeektotiin barnootaa ka ifa boruu jedhaman manneen barnootaa 100 ta'an bara dheengaddaa eegalamanii waggaa tokko keessatti xumuramanii hedduu isaanii eebbifamaa jiranii iddoowwan garaagaraatitti. Sadarkaa biyyaatti illee akkasuma. Tibba kana garuu piroojeektota eebbifaman keessa piroojeektotiin akkaan baay'ee guddaa ta'an istiraatiijik ta'anii xiyyeeffannaa guddaa barbaadanii daandii saffisaa magaalaa Adaamaatiif Awaashiin wal qunnamsiisu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed irratti argamanii ijaarsa isaa jalqabsiisan. Eebbaa miti kunillee ijaarsatu jalqabame isa kana laalla jechaadha Muusaa itti aansineetiin. Eeyyani waa'een ijaarsa daandii saffisaa kun qaama daandii geejjibaa Itiyoo Jibuutiiti. Amma marsaa jalqabaa irratti marsaa duraa irratti jechuudhaan daandii saffisaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed jalqabsiisan kun jechuudhaan san qofatti dhaabatu kun keessumattuu qaama daandii guddicha daandiidhaaf wal qunnamsiisuudhaaf
Afrikaan akka Afrikaatti guddina Afrikaa hawwamaatiin turee fi gamtaan Afrikaattis kallattii kaa'een qaama san keessattis kan laallamuudha. Asin duras qophii keenya sona miidiyaa irratti kaasaatiin turreerra qaama piroojeektii guddicha Inter Afrikaan Highway keessaa isa tokkodha. Marsaa duraattu jalqabe malee ijaarsi kun daandiin isaa jechuudha. Akkuma yaadatamuu fi baay'eewwan akka beekanitti daandiin kun Adaamaa Awaashii asii ammoo Adaamaa Mojoo Finfinnee ofirratti duraan ijaarame. Mojoo hanga hawaasaa kan jiru daandii saffisaatiin sunis walakkaan isaa tibba darbe keessa eebbifamuun isaan ni yaadatama. Qophii sona miidiyaa irratti kan kaafne asin dura bal'inaan xiinxalline akkamitti akka Inter Afrikaan Highway akka inni ta'u yaadachiisuudhaa fi hawaasaadhaa hanga mooyyaleetti kan jiru qaama sanii yeroo darbetti eebbifamuun isaa yaadatama. Daandiin kun qajeeltumaan hanga Keeniyaa magaalaa Naayiroobiitti ga'ee Mombaasaas ceehee biyyoota naannoo kanatti argaman hanga Afrikaa kibbaatti kan fuulla'uudha. Qaama piroojeektii guddicha Afrikaa kana Afrikaa dinagdeedhaan tokkoomsuudhaaf walitti dhufeenya biyyoota Afrikaa kanneen cimsuudhaaf piroojeektota yaadamanii fi akka galmaatti qabaman keessaa tokkodha. Marsaa duraati kan jalqabame jechuudha. Daandiin kun akkuma mareef kaaftee miidiyaalee baay'eetu gabaasanii OBN kallattiin gabaasee miidiyaaleen televezyiinoonni fi reediyoonni garaagaraallee kallattiin gabaasaa turaniiru. Miidiyaaleen maxxansaallee hedduu gabaasanii jiru. Adaamaa haga Awaashii kiiloomeetirii 130 achirraa haga Mi'eessoo achirraa haga Dirree Dawaa akka jedhaa deema jechaadha. Daandiin kunniin akkasumaan gara Jibuutii achi ammoo gara Eertiraallee qunnamsiisa jechaadha. Achumaan gara Sumaaleelaandiillee naannoo gaafa Afrikaa kana daandii walitti hidhuu danda'u daandii saffisaati. Miidiyaaleen baay'een kana bal'inaan gabaasanii jiru. Tattaaffii Itoophiyaan naannoo gaafa Afrikaa kana walii hidhuuf gootu. Gama ifaatiin fakkeenyaaf Itoophiyaa fi Jibuutii akkasuma Itoophiyaa fi Suudaan illee walitti hidhuuf hojiin hojjetamaa jiraachullee ministeerri muummee achirratti ibsuu kaasanii jiru. Daandiin amma gara bahaa deemu kun oomishaaleen biyya alaatti ergamanii biyya alaa irraa galan kan Itoophiyaa jechaadha harka 90 daandii kanatti fayyadamanii haga ammaayyuu xiyyeeffannaan arganne jechaadha. Amma xiyyeeffannaa guddaa argatee kun deemamaa jiraachuu kaasanii kanumaan wal qabatee hojiiwwan guddaan hojjetamaa jiru tokko daandiin wal qabatee wanti gaazexaan Fortune jedhamu kaase abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaatti irraa wabeeffachuudhaan jechaadha ragaa achirraa argadhe jedheen kaase. Akkuma reef kaaftee Mojoo Hawaasaa kiiloomeetira 218 hojjetamaa jira. Gartokkee isaa dhiyoo kana ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed eebbisanii jiru. Mojoo haga baatuu ka jiru jechaadha. Inni hafes hojjetamaa jira. Dubatti deebi'ee seenaa duubaallee gaazexaan kun kaasee jira. Maal jedha waggoota 18 darbanii daandii asfaaltiitiif hojii xiyyeeffannaa kennamee hojjetame. Haga ammaa daandiin waggoota 18 darbanitti daandiin asfaaltii Itoophiyaa kiiloomeetira 1,109 gahuu isaa. Kunillee gara birri biiliyoona 200 biiliyoona 18 ta'uun hojjetamuu isaallee kaasaa bara dhufullee hojii misooma daandii kanaaf gara birri biiliyoona 24 qabamuu isaa Itoophiyaan kanaaf kennitee hojjetaa jiraachuu keessattuu naannoo Finfinnee irraa gara kallattii kaabaa kibba lixaatiin jiru kana sochii tiraafikaa akkaan cimaa ta'uu isaa kana furuudhaaf kun akka saffisee sochiin naannoo kana jiru akka tolu gochuudhaaf kallattii hundaan hojiin daandii saffisaa kun karoorfamee itti deemamaa jiru ta'uu isaallee gaazexaan kun kaasee jira. Kana kanumaan yoo bira darbine hoomuusaa. Gara piroojeektii misoomaa eebbifame piroojeektii guddaadha. Piroojeektii ammayyaa mana maxxansaati. Mana maxxansaa Meelbaa jedhamuudhaan beekama. Waldaa aksiyoona piriintingii, paablishingii fi paakeejingii isatu hojjechiise. Waldaan kun bara 2005 keessa kan hundeeffame kapitaala birrii miiliyoona gara kapitaala birrii miiliyoona 360 yeroo jalqabaatti kan hundeeffame yeroo sanitti jechaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa kan olaantummaadhaan akka piroojeektiin kun dhugoomuu fi birrii miiliyoona 600 fi miiliyoona 90 itti dabaluudhaan waliigalaan kapitaalli birrii biiliyoona 1 fi miiliyoona 400 ijaarameetiin kan xumurame manni maxxansaa hedduu ammayyaawaa ta'e kuni magaalaa galaanitti hojjetame ka Muktaar isa kanatti eebbifame tibba kana aaga guddaadha jechuun danda'ama. Tole egaa manni maxxansaa kun miidiyaaleen baay'een baasanii jiru. Eebbasaa OBN kallattiidhaan tamsaasee miidiyaaleen gara biraallee hedduutu gabaasanii akka gabaasni miidiyaalee kanaa eerutti manni maxxansaa kun mana maxxansaa akkaan ammayyaati.
guyyaa tokkotti kitaabota 138 maxxansee baasuu danda'a. Waggaatti gara kitaabota miliyoona 50 jechaadha. Egaa qulqullinaan sadarkaa isaa ka eeggate jechaadha. Hojiin kana teekinooloojii Jarmaniiti. Biyya Jarman irraa dhufe manni maxxansaa kun asitti ka hundaa'e. Jarmanoonni egaa gama maxxansaatiin warra teekinooloojii ol aanaa qabanii sadarkaa addunyaatti manni maxxansaa jalqabaa ka beekamu seenaa keessatti Jarmanoota hundeessanii ergasumaa guddisaa dhufanii. Egaa isa kana Itoophiyaan baasii ol aanaa baafti. Sharafa biyya alaa guddaallee hambisa jedha ministeerri barnootaa achirraa argamanii akka jedhanii damee barnootaa qofaa fi miliyoona 100 baafna jedhanii waggaatti biyya alaatitti biyyoota garaagaraatti erginee maxxansiisuudhaaf amma kun biyyuma keessatti ta'a jedhanii. Egaa Itoophiyaa qofa irra darbee biyyoota ollaa kanaallee keessattuu naannoo gaafa Afrikaa kanaaf hedduu fayyaduu ka danda'u ta'uu isaatu himamee manni maxxansaa kunniin egaa namoota 500 ta'aniif carraa hojii uumee jira. Sharafa biyya alaallee hin argamsiisaa. Sharafa biyya alaa kana dura ba'aa turellee seera ala ba'aa turellee hin hambisa jechaadha waan as keessatti hafuu fi inni gara biraa qaama warraaqsa dinagdee Oromiyaati. Oromiyaan biyya kana keessa dinagdeedhaan gahee isii malu akka taphattuu fi mootummaan naannoo Oromiyaa hojii guddaa hojjetaa jira. Kaampaniiwwan hedduu hundaanii abbootiin qabeenyaaf mootummaa waliin ta'anii sochoosaa jiranii isaan keessaa kuni tokko jechaadha. Aaga guddaa jechuun hin danda'ama. Maqaa isaallee maqaa Melbaa maqaa sadarkaalee gadaa Oromoo keessaa tokkoon mogga'ee maqaa seena qabeessa jechuun hin danda'ama. Egaa Muusaa. Waan muraasa waa'ee Melbaa kanarratti dabaluudhaan sadarkaa guddaa kan eeggateera. Akka Afrikaatti sadarkaa arfaffaati jedheetiin gabaase OBN kallattiidhaan gaafsanitti yeroo tamsaasutti gaafa Afrikaatti immoo isa tokkoffaadha sadarkaa isaatiin jechaadhaan manni maxxansaa Melbaa kuni teekinooloojii haalaan ammayyaa ta'ee fi hedduu sadarkaan teekinooloojii maxxansaa irra ga'e kan hidhate jechuudha. Fourth generation teekinooloojii isaallee baay'ee sharafa biyya alaa biyyattiin kallattii adda addaatiin waa hedduutu ba'a. Biyyi tuni keessumattuu maxxansa faana wal qabatee sharafa faana wal qabsiiftee baasii hedduu baafti biyya alaatti jechuudha. Maxxansi adda addaa iccitii kateetu jira. Akka biyyaatti kan fayyadu waa hedduutu jira. Namni maxxansidhaan yookaan kitaabumaa fi waa adda addaa maxxansuu qofa kanarratti hin xiyyeeffatu. Diinagdee guddaa damee sochoosuu danda'uura. Dameen teekinooloojii yookaan dameen investimentii maxxansaa kun jechuudha. Kana hidhatte amma Itoophiyaan kun Oromiyaa qoftiif osoo hin taane gaafa Afrikaatiifuu akka biyyaattillee biyyaafillee faayidaa guddaa fi aaga guddaa jechuun danda'ama. Kana kanumaan bira dabarree gara piroojeektii itti aanutti yommuu ceenutti piroojeektiin itti aanu ka yaadatama taanaan bara kana keessa bara 2013 mootummaan naannoo Oromiyaa kenna addaati uummata naannoo Oromiyaa keessa jiraatuuf baraasa addaa qopheessedee jalqaba baatii fulbaanaatti bara kun wayitti eegalutti aaga ifoomseetiin ture. Aagni ifoome sun maal kan jedhudha. Manneetii barnootaa ifa boru gara 100 fi manneetii barnootaa bultii addaa 7 ijaaruudhaaf yeroo sanitti kun kenna addaa ta'eetiin kana uummata naannoo Oromiyaatiif yeroo sanitti numaayyuu kan ifoomsanii pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaati. Manneetii barnootaa kun baatii 7 keessatti ijaaramanii akka xumuramaniif Afgaanis yeroo sanitti waadaan galameetiin ture. Waadaan sun hawwii ta'eetiin hin nafne abjuu ta'eetiin hin nafne dhugoomuu eegaleera kaatibba kana bakka adda addaattiin piroojeektiin guddaan manneetiin barnootaa 1 fi manneetiin bultii addaa 7 ta'an kanneen keessaa isaan sadarkaadhaan xumuraman eebbifamaatiin jiru. Bakka adda addaatti deemaatiin eebbisaatiin kan jiran pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaati. Akkuma yaadatutti qophii keenya sona miidiyaatiin sonnee turre yeroo sanitti manneetii barnootaa kana ijaaruudhaaf gara kapitaala birrii biiliyoona 4 fi miiliyoona 900tti ramadame. Manneetii barnootaa tibba kana eebbifaman keessaa godina Baaleetti kan argamu magaalaa Roobeetti kan argamu manni barnootaa ifa boruu isa tokkodha. Akkasumas Sulultaatti kan argamu isa kan biraati. Awaashitti kan argamu kan eebbifaman keessaa kanneen muktaar piroojeektii guddaadha. Hiikaa guddaa qaba. Dhalootaa fi dhaamsaa fi dhama addaa piroojeektii qabudha jechuun danda'ama.
kennaa addaati garuu kennaa yookaan badhaasa addaa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa bara kanaa fi uummataaf kennameedha. Tole egaa manneen barnootaa kunniin nullee kana dura gaafa piroojeektiin kun laawunchi godhamu gabaasnee irra qophii sona miidiyaaleetiin gaafas ajandaa guddaa waan tureef jechaadha ammallee ajandaa guddaa ta'ee dhufee jira. Egaa gosa sadii jechaadha. Inni tokko manneen barnootaa sadarkaa lammaffaati isuma idilee jechaadha. Isuma akkaatama kana dura hojjetamuuni qulqullina isaa karaa eeggateen hojjetamanii 40 ammoo manneen barnoota addaati. Manneen barnoota sadarkaa lammaffaa ta'anii warra moodelaati. Barattoonni barnoota qabxii barnoota ol aanaa qaban aanaalee garaagaraa irraa seentarii itti ijaarame sanitti qabxii isaaniitiin filamanii barsoonni ciccimoon naannoo san keessaa filamanii dhufanii bakka tokkotti barsiisanii hin bulan jechaadha kana ala jiraataatiin itti baratanii garuu barattoota ciccimoo ta'an tu baratanii inni torba akkuma kaafti manneen bultii addaati akka kana dura waldaan misooma Oromiyaa magaalaa Adaamaa fa'aatti ijaaree itti hojjetaa jiru jechaadha kunniin ka bulanii barattoonni bulanii achi nyaatanii achi dhuganii faasilitiin hundi isaa achi qophaa'ee fi akkas itti baratanii gosa kanaan jechaadha egaa kunniin hojii guddaadha kana duukaa ammoo waa'een qulqullina barnootaallee xiyyeeffannaan guddaa itti kennamee yoo itti deemame Oromoo dhaloota boruu jijjiiruu ka danda'u sadarkaa olaanaatti ceesisuu ka danda'u jennee kanumaan gara ta'an ittoo ceenoo gara dhimma Afrikaatti yommuu ceenu ajjeechaa jimlaa yookaan sanyummaa irratti xiyyeeffatee waggaa 100 lakkoofsise irratti fuulleffata gara biyya Namiibiyaa nu geessa ka Muktaari Jarmantu bulchaatiin ture yeroo sanitti koloniidhaanii biyya Namiibiyaa jedhamtu yeroon isaa akka lakkoofsa Awuroopaanotaatti bara 1904 hanga bara 1908 yeroo jirudha. Miidiyaaleen idil addunyaa baay'een irratti xiyyeeffataniiru. Kan afaan wal qabatee turtii waggaa 100tiin booda gaabbitu dhagame Jarmaniin irraa kan Aljaziiraan bal'inaan gabaaseetiin jira keessumattuu biyya Namiibiyaa qoomoo yookaan saba Naamaa jedhamu irratti ajjechaa xiyyeeffateera. Xiinxaltootaa fi akkasumas qorattoonni seenaa baay'een qoomoon Naamaa jedhamu kun yaa'u namuma biyya Namiibiyaa keessatti qoomoo yookaan saba argamudha. Baay'inaan gara 65,000 hanga 80,000 ta'utu yeroo sanitti tarkaanfii qubattoonni yookaan humnoonni Jarmanii irratti fudhataniin lubbuu isaanii dhaban jedheetiin gabaasee Aljaziiraan bal'inaan jechaadha. Kana faana wal qabatee kan Jarman dhimma kana jenosaayid ta'uu isaa ajjechaa jimlaa maasakaar ta'uu isaa jechaadha. Ajjechaa sanyummaa fi duguggaa sanyii irratti xiyyeeffate ta'uu isaa amanteen yeroo jalqabaatiif turtii waggaa 100tiin booda kana fudhachuu isiiti kan miidiyaalee irratti xiyyeeffatanii bal'inaan gabaasan Muktaari. Tole egaa miidiyaaleen baay'een akkuma kaafte Aljaziiraan bal'inaan gabaaseera BBC'n faatillee miidiyaaleen Afrikaa hedduun isaanii gabaasanii jiru dhugatu galee jechaadha dhugaa Afrikaatti galee biyyoonni Awurooppaa baay'een isaanii bara dheeraadhaaf Afrikaa kana qoqqoodatanii bulchaa turaniiru gaafas hundi isaanii nama lafarraa fixanii jiru yakka guddaa nama 10,000 lakkaa'amu ajjeesanii jiranii egaa isa kana keessaa tokkotu bahee jechaadha akka miidiyaaleen kunniin gabaasanitti Jarman Aljaziiraa BBC'n duubatti deebi'anii seenaa akka gabaasanitti bara 1884 haga bara 1915tti Namiibiyaa bulchanii jiru egaa gaafa naannoo kana bulchanii bara 1904 haga 1908tti gosti sabni lama irratti finqilee jechaadha Jarmanoota irratti diddaa gabrummaati jechaadha irra finqilee ka'e saba Naamaa jedhamuu fi saba Hereeroo jedhamu lamatu irratti finqilee ka'e gaafana gara jabummaadhaan meeshaa waraanaatiin lafarraa duugan jechaadha uummata kana ragaan amma Aljaziiraan baase akka eerutti saba Hereeroo yookaan immoo Ova Hereeroo illee jedhu saba kana gaafas lakkoofsi isaa tilmaama fudhatameen 80,000 ta'a kana keessaa nama 65,000 ajjeesan jechaadha Jarmanoonni almost irra jireessa isaa fixan jechaadha. Saba Naamaa jedhamu ammoo gaafas lakkoofsi isaanii 20,000 ta'a kana keessaa 10,000 ajjeesanii jiru jechaadha. Warri hafellee buqqa'ee gara gammoojjii iddoowwan jireenyaaf rakkisaa ta'anitti baqatanii kun beelaan kun dhibeen du'e jedhee miidiyaaleen kunniin gabaasee Jarmanoonni waan kana bara dheeraaf xiyyeeffannaan kennine dhihoo kana ammoo walitti dhufeenya biyyoota lamaan jidduutti godhamaa tureen seenaa kana amananii fudhatanii ija addaatiin yoo ilaallu ministeerri hajaa alaa Jarman hiikoo namni jedhamu maal jedhani ija addunyaa addaatiin yoo ilaallamu wanni kunniin duguggaa sanyiiti sanyii lafarraa fixuudha.
kanaafi balleessinee jirra fuula duratti ummata kana oli araara goonaa ammaaf garuu balleessaa keenya kana fudhannee jirra jedhanii kanallee gumaa ummata kanaa baasuuf gadda ummata kanaa imimmaa warra achirraa hafee haquu fi Jarmanii yuuroo biliyoona tokkoo fi miliyoona 100 yookaan immoo doolaara biliyoona tokkoof gara miliyoona 300 ta'uuni naannoowwan saboonni kunniin lamaan jiraatanitti waggoota 30 itti aananii fi hojii misoomaa guddaa akka hojjettu ummata kanallee akka kiistu kaasanii garuu wanni Aljazeeraatti dabalee gabaase maaliin dhalattoonni saba kanaa waan kanatti gammachuun qaban sababiin isaa maalinni nu hin hirmaachifneedha mootummoota lamaantu dubbate malee nu hin hirmaannee warri du'a san irraa hafni akaakileen kenna du'a san irraa hafanii inumaa horii kennamu kana kallattii nuuf kennamuu qaba jedhanii falmanii garuu mootummaan Jarmanii kana booda araarri jira Naamibiyaa keessatti pirezidantiin Jarman dhiyaatanii paarlaamaa biyyattii irratti dubbatanii karaa ofishaal ta'een dhiifama gaafatanii achi booda hojii araaraa hojjetamu keessa kanallee hin laalla waan jedhu kaasanii rangaa Muusaa. Akkuma kaaftetti gammachuun qabanii Piraangiimaa kan jedhamu waldaa namoota duguggaa sanyiitiin yeroo sanitti fiixaan isaanii jala darbe nama hoogganuudhaan Naamibiyaa keessatti gammachuu akka hin qabne kaasaniitiin jiru. Mootummootii lamaan qofti sun taane nu hirmaachisuu qabaara. Nu hirmaachisuu qabaara illee qooda keessa fudhachuu qabnaa kan jedhudha. Garuu ministeerri dhimma alaa Jarmanii akka dubbatanitti dhiifama jedhanii ifumaan kaasaniitti dhiifama forgiveness jedhaniitiin kaasanii kanas Aljazeeraan gabaaseetiin jira. Tariiti Awurooppaanonni maaliif badii isaaniitti gaabbaatiin jiranii koloneeffattoonni maaliif badii isaanii dura raawwachaatiin turanii fi duguggaa sanyii raawwachaatiin turanitti gaabbanii gara dhiifama gaafachuutti Afrikaatti naanna'aatiin jiru kan jedhus kana faana xiinxaltoonni baay'een kallattii adda addaatiin kaasaatiin jiru jechuudha. Maal shakku Afrikaanonni miidhaan kun irra ga'ee ammas harka dugda duubaatiin bifa hibboo ta'een bifa icciteetiin deebi'anii dinagdeedhaan haa ta'u siyaasaan haa ta'u nu qabachuu barbaadan kallattii jedhuunis haalli ittiin shakkameetiin ka'aatiin jiru jechaadha. Kana ilaalte Naamibiyaa qofa sun taane kallattiidhaan ifaan dhiifaman gaafanne malee ajjechaa waliigalan yookaan jenosaayidii Rwaandaa keessatti raawwatameefis pirezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron daawwataniitiin jiru. Kana fuulduratti garuu ifaan dhiifama gaafachuu hin danda'anii wanti beekamu hin jiru. Garuu haasawaa isaanii tibba kana Rwaandaa daawwatan keessatti gaabbuu isaaniitti kana mul'isu. Dhaamsa akkasii of keessaa kan qabu kaasaniiru. Jarmanis haa ta'u tariiti Faransaayis haa ta'u Awurooppaanonni maaliif gocha kanatti gaabbaatiin jiran kan jiru kana faana wanta ilaalamuu qabuu fi wanta shakkamuu qabus jiru xiinxaltoonni siyaasa Afrikaa kaa muktaare. Tole egaa akkuma jette ka Faransaay illee pirezidantiin Firaans Rwaandaa turanii jiru gaafa lammiileen Tutsii akkasumas warra Huutuulee tokko ka warra Tutsii ofitti qabuu barbaadan jechaadha. 800 nama lakkaa'amutu dhume. Gaafa kana Faransaay gahee bahuu qabdu hin baaneedha amma komiin guddaan bara dheeraaf irratti dhiyaataa ture jechaadha. Maaliif gaafa loltoota achii qabdi loltoonni Faransaay kana oolchuu danda'an tarkaanfiin fudhatan hin jiru karaa jedhuuni. Kana malee illee mootummaa gaafas Rwaandaa bulchaa ture. Mootummaa kana gargaaraa turte Faransaay meeshaa waraanaa kennaafi turte inuma garee Interhamwe jedhamu gara jabummaadhaan ajjechaa kana raawwate addunyaa irratti illee maqaa gara jabummaatiif fakkeenya ta'ee ka'u garee kana leenjisaa ture meeshaa waraanaa kan kennaafi ture Faransaay jedhanii balleessineerra jedhanii pirezidantiin Faransaay akkuma jette kallattiidhaan dhiifama ofishaal ta'een gaafanne balleessineerra waan jedhu kaasanii Liibiyaa Aljeeriyaa illee gaafa bulchanii nama 100 lakkaa'amu ajjeesuu isaanii kana dura yakka jedhanii kanallee kaasanii jiru. Kun garuu maaliif ta'a waan jedhu miidiyaaleen tokko illee irra bahanii jiru. Maal inni warri Awurooppaa amma misoomni isaanii baay'ee laafee jira. Misooma isaanii kan deebisanii sochoosuu barbaadanii caalaa akka keessan sochoosuu danda'a biyyootuma dur bulchaa turan kana olii hojjetan jechaadha. Biyyoonni baay'een isaanii Naamibiyaa fudhatte biyya albuudaan badhaate garmalee kanneen walii araara buusanii ammallee isaanuma walii hidhamanii faayidaa argachuu ofii karaa jedhuunillee wanti kaasan jira. Taani dhugamatu galee jechaadha. Dhugamatu galee hanxeetiin jira. Guddatee gaashafee yookaan hurura jiraachuu hin danda'ama. Diinagdeen biyyoota Awurooppaa duraan guddachaatiin turan kun
abdii kan qabdu dachee Afrikaati. Uumamaanis badhaatu kan taate misoomnis kan ittiin guddanne dachee Afrikaatiin kanaaf galtee silaa warshaalee isaanii ta'uu fi misooma isaaniitiif ta'u ardi Afrikaa malee bakka biraatti yookaan biyyoota as hin guddanne akka Ardishaa, Ameerikaa kibbaa kanneen farraa taate malee biyya ofiitti wanta qaban fixaniiru artifishaalatu jira jechaadha malee nama uumetu jira malee fixaniiru. Kanaaf garana qilleensummaanuu ardi Afrikaa kana keessa jira qilleensi fuulatti baafatani jiraachuuf asooyyaa fi ardi Afrikaa kana jechuudha. Gam tokko dhugatu galee gam kan birootiin akkuma lammiiwwan Naamibiyaa shakkan shakkiidhaan ilaaluun barbaachisaadha. Koloniin ammayyaa fi icciitii ta'e jiraatinna laata harka micciiruun kan jedhus kana faana xiinxalamuu waan qabuudha. Gara dhimma ittaanutti yommuu ceenu kanumaan kan wal fakkaatudha. Ameerikaatti nu ceesisa. Ameerikaatti nu ceesisa bulchiinsa yookaan isteetii Oklaahoomaatti kunis waggaa 100 dura jenosaayidii yookaan ajjecha jumlaa ajjecha waliigalaa ajjecha sanyummaa gurraachota irratti raawwateera. Kana kan yaadatamee tibba kana kana faana wal qabsiisuudhaan kan qondaaltonni olaanoon guddaa Ameerikaa pirezidaantii Joo Baayiden osoo hin guyyaa kana yaadataniiru achitti illee argamanii jechuudha. Gara fuula sooshaal miidiyaa isaaniitiin Tiwiitaraa fi Feesbuukiitiinis dhaamsa dabarsaniiru kanarraa dhaloonni amma baratamuu qaban kana faana kaasaniiru birbinyaniinis kan yaadatanii maal jedhan keessumattuu pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden warra adii leellisuun jedhan. White supremacist jedhaniitiin kaasanii karaa kanaan kaasanii jaratu ajjechaa waliigalaa yeroo sanitti raawwate kun gonkumaa hin dagatamu. Gaddi guddaan yeroo san gurraachota irratti raawwatame ajjechaan garjabummaa raawwatame gonkumaa waan dagatamuutii miti jedhaniiti maqaadhaanii leellistoota yookaan dhaadhestoota sanyii warra adii kana faana kaasanii gara fuula Facebook isaaniitiin pirezidaantii Joo Baayiden pirezidaantiin duraanii Ameerikaa Barack Hussein Obamaanis kaasaniitiin jiru guyyaa kana haala addaatiin yaadannaniitiin kaasaniiru. Pirezidaantiin taantuun Ameerikaa Kaamilaa Haarisis yaaduma wal fakkaatu kan kaasanii tariitii gara paartii Riippaabilikaanotaatiin qondaaltota asiin dura yookaan pirezidaantii Ameerikaa paartii Riippaabilikaan bakka bu'aniitiin biyya bulchaatiin turan Ameerikaa hogganaatiin turan faana wal qabate balaaleffannaan kana faana ka'e miidiyaalee baay'ee irratti baay'inaan wanti mul'ate hin jiru. Hadhawoo kan jedhu kana faana kaasaa isteetiin balbaluusta. Tole egaa waggaa ajjeechaa tulsaa jedhanii yeroo baay'ee warri adii riyoot jedhanii ibsu akka jeequmsa tulsaa Oklahoomaa tulsatti ta'e jedhanii karaa kanaa ibsanii yeroo jalqabaatiif ajjeechaa jumlaa jedhaniitiin kan ibsanii pirezidaantii Baayiden waggaa 100 guute waggaa 100ffaa isaatiitu kabajamee akka tasaa namoonni muraasaa gaafas lubbuun turan ajjechaa sanirra hafanillee jiranii sirna kana irratti hirmaataniiru CNN BBC Al Jazeeraan faati bal'inaan gabaasanii dhimma kana egaa gaafas maal inni warra adii itti bahee gurraachota lafarraa fixe jechaadha magaalaa Tulsaa jedhamtu keessatti nama adii tokkotu warra gurraachaa nareebee miidhaan irraan gahe jettee himatte waan hin qulqulloofne jecha haga ammaatu miidhamuu isiitu wanti ragaan qulqullaa'ee hin jiru kana ka'umsa godhatanii qawwee guuratanii yaa'anii magaalaan gara kaabaatitti warra gurraachotaatu jiraata gara kibbaa warra adiitu jiraata naannoo Greenwood jedhamu jechaadha ka gurraachonni jiraatan yeroo san naannoo badhaadhaa ture jedhama amma Al Jazeeraan dubatti deebi'ee seenaas akka yaadachiisetti Black Wall Street jedhama. Wall Street jechuun bakka daldalli addunyaatti adeemsifamu jechaadha New York keessatti bakka akkasii ka ture kana itti yaa'anii warri adii jechaadha hoggansi gaafas magaalaa san bulchu qawwee kenneefi kana itti ani nama lafarraa fixan jechaadha mana gara 10,000 ta'u barbadeessanii daldala gaafas magaalaa garmalee guddataa jirtu sanii barbadeessanii nama 300 ta'u kana ollee ta'a jedhanii miidiyaalee hedduu tilmaamanii kana akka ajjeesanii achi booda namoota kanniin madaa isaanii fayyisuudhaaf isaan deeggaru wanni godhame tokkollee akka hin jirre bizineesota kanaa fi bizineesii gaafas barbadaa'ee fi wanti beenyaan kafalamillee akka hin jirre himamaa even mootummaan Ameerikaa illee jedhanii miidiyaaleen kunniin dhimma kana ifatti dhiifama gaafatee hin jiru haga ammaa bara dheengaddaa namni magaalaa san bulchu qofa dhiifama jedhee jira kanarraa kaafee mootummaan akka mootummaa Ameerikaatti dhiifamni gaafatee hin jiru. Egaa gurraachota irratti amma dubbii kana deebisee ka'uu isee haala George Floyd bara dheengaddaa namni gurraachitti ajjeefame erga siyaas dubbiin kun oo'aa jira. Egaa kana fakkaata Ameerikaa keessa gochi akkanaaf hokkataan
ka gurraachota irratti warra Eeshiyaa irratti hagoowwan garaagaraa irratti raawwatame hedduutu jira isaan keessaa tokko kana. Even Aljazeeraan maal jedhe Joo Baayidenuu seenaa gaarii hin taane qabanii filannoo kanaa fi gurraachota ittiin kakaafatanii nama gurraacha fakkaatan ta'anii dhiyaatan malee jedhanii wanti kaasan jira. Amma seera bara 1994 bahe tokko crime bill jedhanii seera bahe tokko irratti seera yakkaa kana deeggaran jechaadha. Gaafa isaan seerri kun kan booda namoonni kumaatamaan lakkaa'aman akka hidhaman ka taasise bara 1970moota keessa school bus law jedhanii seera wayii Ameerikaanonni baasuuf yaalanii turanii gurraachonni warri adii illee barattoonni wal duukaa akka yaabbatan jechaadha. Kanaaf mormanii kanaaf fuula lamaa sadii qaban jedhanii haalli isaan irratti kaasan jira. Hundumaafuu qabsoon gurraachota Ameerikaa keessatti deebi'ee waan finiine fakkaata. Mirgi isaanii cabe kunniin qabsoo kanaan furamuu danda'a jedhanii abdachuun hin danda'ama. Miidiyaaleen baay'ee kana tarite ajjecha George Floyd tu kana hunda fideeraan kana faana tarite Ameerikaan imaamata ofiitii fi dhiifamallee yoo gaafatte kana faana tarite imaamata iccitii qabdi gurraachonni kaam olaantummaan qabanii ammas beekamaadhaan mirgaa qabanii dimokiraasiyaa qabaatanii malee mirga filachuu filatamuu socho'uu haa qabaatanii malee gama dinagdeetiin ammallee dhiibbaan keessa jiranii salphaadhaa miti dhibee koronaatu fudhatte baay'ee kan dhiibbaa irra ga'ee fi kan miidhaan irra ga'e lammiiwwan gurraachota jechuun hin danda'ama. Egaan hordoftoota keenyaan qophiin keenya sona miidiyaadhaaf qindeeffannee kanumaan gammaa hordoftaniidhaan torbaan dhimmoota kanneen birootiin walitti deebina hangasitti nagaa kan isiniin jennu ogeeyyota istiidiyoo OBN hunda faana ta'uudhaan qophii kana qindeessinee kan isinii dhiyeessinee ani Muusaa Haji Huseen ani immoo Mukhtaar Huseen hanga torbaanitti nagaatti.